Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo, bakka jirtanitti nagayni Rabbii isin irratti haa jiraatu jechaa, namni tokko yoon fi iccitii kasitti himu tahee yookaan mishxira tokko kasitti himu tahee, iccitii san fuutee yoo kabaastu tahee, ati amaanaa nyaattee jaamta. Guyyaa qiyaamaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa irraa si gaafachuu ta'a jechuudha. Tanaaf namni tokko hoggaanii fi iccitii takka si hime yookaan mishxira takka si hime, jabeessiif, amaanaa si bira kaayyatee beeka. Hadiisa Ali ibn Abi Xaalib odeesse keessatti ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam waan je'ee: "Almajaalisu bil amaanaa." Teessoon takka wanni achi haasawamu amaanaadha. Iccitiin achitti haasawamu san amaanaadha. Amaanaa san jabeessee jira. Hadiisa Abi Daawud odeessee yookaan gabaasee, Jaabir ibn Abdullah odeesse keessatti ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam waan je'ee: "Idaa haddatha ar-rajul bil hadiith thumma iltafata fahiya amaanaa" jedhe. Gurbaan tokko yookaan namni tokko yoonii fi oduu takka, haasawa takka haasawee, eegas yoo ka garagalu tahe, dubbiin san amaanaadha beekii jedhe. Iccitii takka namni tokko, akkana jechuun karaa gabaabaa, iccitii takka namni tokko yoonii fi gartee kasii himu tahe, iccitii san yoonii fi hin jabeessineef, iccitii san abbichi san amaanaa si bira kaayyate jechuu, yoo hin jabeessineef amaanaa san nyaattee ja'amta. Tanaafuu amaanaa jabeessaa, obboleeyyan kiyya. Mistira namaa jabeessaa. Iccitii namaa jabeessi. Yoo akkas godhuu baattee, yoo iccitii namaa kabaasu ta'e, amaanaa abbichi si bira kaayyate san ati nyaattee jirtaati, guyyaa qiyaamaa Rabbiin irraa si gaafata jechuudha. Tanaafuu hadiisa bareedaa kanaan isinii wajji share godhuu barbaade. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi.